Waan kaan fuula dura wajji laalla. Hujjaaja keenya wajjiin warri barsiisu du'aata tu wajji jira. Yoo namni gurra qabu ka waa dhaggeeffatu jiraate, yoo namni ajaja namaa ka fuudhu jiraate, yoo namni waan namni isaan ju'u ka dhaga'u jiraate, du'aatatu wajji jira, ulamaa'ii wajji jira, bakka isaan jiran hundatti nama isaan yaadachiisutu jira. Maaliif Madiinaa dhaynaa? Bakka kana na qaceellotti haaji yaa duyuuf arrahmaan yaa keessummaa rabbii yaa nama rabbii amata baranaa kana hajji si qunname Madiinaa maaliif dhayna? Deebisaa isaa waanin as gaditti haasa'uu deemu kana keessatti deebisaa argatta. Gaafin amma Madiinaa maaliif dhaynaa jetti. Hujjaanyi keenya gara boodaa kana dura karaa Madiinatiin Makka seena. Dur yeroo dheeraa Jiddatti bu'anii Jiddaan Makka seenanii hajjii isaanii fixatanii achi booda Madiinaa ziyaaranii Madiinarraa gama Jiddaa dhufan. Haalli sun xiqqoo naannoo fi ta'aba heddullee waan fideef kallattumaan Madiinatti bu'anii Madiinarraa guyyaa lamaa sadii eega Madiinaa bulan gara Makkaa dabranii hajjii isaanii wayita fixatan Makkumarraa kallattiin gara Jiddaa jechuudha. Galaaf jechuudha. Dura amma Madiinarra gorraa Madiinatti buuna. Madiinaa maal goona Madiinatti? Dura Madiinaa jechuun maali? Madiinaa jechuun ganda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa filee biyya Rabbiin filee nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijiraa akka itti bahu taasisee Islaamummaan dowlan islaamaa biyya dura itti bu'ureeffame duniyaa tanarra biyya qubsuma nabii keenya Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam rabbiin file biyya sahaabaan itti qubate biyya itti jiraate sahaabaan irratti du'ee awwaalame taabiciyyoonni hedduun irra jiraate ulamaa'iin hedduun irra jiraate Biyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa itti godhee filee biyya sani Madiinaa jechuun. Lafa takka Makka irraa kiiloomeetira 500 yoo 400 fi wahi ta fagaattu. Qubsuma nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam magaalaa nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam qubatan jechuudha. Bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa file Madiinaa jedhaniini Xeeybaas ni jedhaniini Yasriba turte dur maqaan sii Yasriba jedhaniini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti galuuni maqaan biyyalleen jirjiiramee biyyilleen jirjiiramtee hawaasnilleen jirjiirame. Biyyi ka ittiin biyya taatu jaarmayaanii miti. Biyyi itti ka biyya taatu nama isii keessa qubatuuni. Biyyi ka biyya taatu namarra qubatuun biyya taati. Jaarmaya bareedallee qabaatuu haa baattu. Bu'ura misoomaa adda addallee haa hanqina qabaattu. Biyyi ka biyya taatu nama isirra qubatuuni biyya taati. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam biyya san qubate. Hadiisa keessatti darajaan biyya tanaa hadiisa adda addaa keessa dhufe. Kana dafeetiin bira dabruu barbaada. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akki ji'u inna Allaha harrama inna Ibraahiima harrama Makka wa inni harramtul Madiina. Afaan Nabi Ibraahim irratti Rabbiin Makka kabajee ulfeessee biyya kabajaa biyya ulfinaa godhee biyya nagayaa godhee biyya quufaa biyya tasgabbii godhe. Daangaa itti godhe harama siidhaa jechuudha. Kabajaa biyya siidhaa wasana daangaa itti godhe. Anillee Madiinaa daangessee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam ulfina Madiinaa labsee daangaa itti godhee ulfina Madiinaadhaa anis labsee jedhan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ibraahimillee biyya Madiinaa Makka eebbisee anillee Madiinaa eebbisee jedhan. Inna Ibraahiima da'aa li'ahli limakka. Wa inni da'awtu lil Madiina, ani Madiinaa eebbise jedhan. Bimithli maa da'aa Ibraahiimu, wama akka Ibraahiim Makkaan eebbiseetiin Madiinaa eebbise. Riwaayaa gariitti mithlee maa da'aa, dachaa waan Nabi Ibraahiim Makka eebbiseetiin ani Madiinaa eebbisee jedhan. Yaa Rabbi, saffara isaanii, muddii isaanii, xaasaa isaan wayiin saffaran, suguda isaanii, qunnaa isaanii, daarota isaan wayiin saffaran, yaa Rabbi barakaa keessa godhi jee eebbise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyyi tun biyya ulfina qabdu, biyya harama jedhamtee yaamamtu duniyarraa Makkaa fi Madiinaadha. Biyya daangaa qabdu, haramni inni maa beeyna laabateehaa karra lamaan jidduudhaan Madiinaan harama jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bineensi silleen hin ari'amu, akkuma kabajaa Makka qabdu qaba jechuudha. Kana qofallee mi ulfinni biyya kanaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akki jee, namni rakkoo Madiina irratti sabbaree obsee Madiinaa taa'e guyyaa qiyaamaa shafaa'aan isaa taha yoo ragaan tahaaf jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni rakkoo Madiinaa hundarra sabbaree cinqii jirturra obsee biyya san jiraate qiyaamaa shafaa'aan tayaaf jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ulfina biyya saniiti. Biyya san kabajaa sirraa sodaan Masiihu Dajjaal illeen hin seentu jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cufa karra isirra malaayikaatu dhaabbata akka wardiyyatti, sodaan Masiihu Dajjaal biyya san hin seentuu jedhan. Xaa'uun illeen hin seenu jedhan. Kureelaan, dhukkubni adda addaa, dhukkubni duniyaa jeequ, duniyaa qoru tokkollee nuu Madiinaan seenuu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyya nagayaa, dhukkubarraa nagayaa biyya sani jedhan. Dhukkuba aafaata, koreelaa, dhukkuba hamaa duniyaa jeequ biyya sani seenuu jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kana qofalleemi, man araada ahlahaa bisuu'in, namni qubataa Madiinaadhaa, taa'aa Madiinaadhaa, warra Madiinaa taa'u hamtuu takka itti yaade, akka soogiddi bishaan keessatti baqutti Rabbi isa baysa jedhe Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilaa aduu irratti biyyi sun kabajaan ulfinaan rakkoo takka malee ilaa guyyaa keenya har'aa eeyde. Abborullee fuula durallee akkasuma. Kuni filmaata namni jaalala biyya fiitiif ju'u odoo hin ta'in, filmaata Rabbii keenya biraa tahe ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa file jechuudha. Madiinaa maaliif dhayna waan jiru? Deebisaa isaa qaceellon na hordofaa, yaa warra hajjii deemtan. Yaa warra hajjii deemtan, waan wayirraa hin booninaa, wayirraa sanafii hin ta'inaa, masluufa hin ta'inaa, akka nama waa beekullee ufitti hin fakkaatinaa. Haga feetillee beeki, waa dhaggeeffatuun kasaaraan qabu. Hajjii akkana qaalawe kana, horii dila kana 700,000 ol baaftee hajjii deemaa jirta barana. Rabbi si waffaqe, amata dhufu miliyoona fi wayii akka taatu shakkii takka malee. Haalumaatu akkana ta'e. Eega Rabbi amata baranaa si qunname, horii dila kana baafte. Horii kana ilmaan kan keessatti baasan yoo ha'u, firri sitti baase, ilmaan biyya biroo jiru dalagee sitti baase. Waan biyya san dhayxeef akka hin balleessine qaceellotti dhaggeeffadhu, ajaja namaa fudhadhu. Waan du'aanni siin jiru dhagayi, warra qaceelfama namaa kennu jala deemi, warra nama kaaddamu jala deemi. Akka hajjiin tantee bareeddee sii galtu tahi. Madiinaa maaliif dhayna? Gariin namaa akka itti yaadu, Madiinaa dhaquun kun akka waan hajjii wajji wal qabatu, yoo akka waan ulaagaa hajjii, yoo akka waan dirqama hajjiidha. Akkasitti laala namni gariin. Irra hedduu jechuullee ni danda'ama. Nama waa beeku yoo taate malee namni gariin akkasin laala. Hajji Madiinaan akkasii miti. Hajjii wajjillee wal qabataami. Waajiba hajjillee miti, walaa sharxii ulaagaa hajjilleedhaa miti. Wahuma tokko ka mataa ufii ka uf danda'e qabdi. Sani as gad deemee takka takkaan isin ilaalaa deema, qaamaa fi qalbiidhaan na wajjin hordofaa. Masgida Nabii keenyaa ziyaaruun sallallahu alaihi wasallam sunnaadha. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Masjida Nabii keenyaa ziyaaruun sallallahu alaihi wasallam sunnaadha. Yeruma hunda keessattuu, amata guutuu jechuun, hajjiin jiraattus jiraatuu baattus, umraan jiraattus jiraatuu baattus, ati hajjii dhuftus hajjii dhufuu baattus, masgida Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallama ziyaaruun waan barbaachisarraayi, gizuma hundaa'u jechuudha. Asumarraa kaanee amma naafi ati Finfinne irraa kaanee masgiida Nabii keenya ziyaarra jennee Kallattiin Madiinatti buunee masgiida san ziyaarree rakaa lama rakaa hanga Rabbi nu salaachise achi salaannee galuu dandeenya. Ziyaaraa mataa ofii ta'uuf dandeesse qabaa sunnaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam karaa nuu taasisan. Ammoo zamana kana namni kophaa ufitti biyya sarraa ka'ee Madiinaan ziyaara je'ee deemuun ulfaataa waan ta'eef hajjii takkittii dhaquun hanga ulfaatu gartanii haala adda addaatiif waan namaan mijjooyneef hajjii fi ziyaaraa masgiida nabiitii sallallahu alaihi wasallam walumarratti qabne. Namni hundi akkas godhe. Dhagaa tokkoon kuruphee lama akka jaan. Dhagaa tokkoon kuruphee lama. Hajjiif dhayxee masgida nabiitis ziyaartee sallallahu alaihi wasallam akka galuu dandeessuuf walitti qabame jechuudha wanni lamaan kun. Akkuma hajjii dhaynin achumaan madiinarra baanee madiinaas ziyaarree qabrii nabii keenyattis salaamnee masgida isaanii ziyaarree akka biyya ulfinaa biyya kabajaa san biyya isaan irra jiraatanii itti awwaalaman san keessa deemnee yaadannoo dheeraa bara dheeraadha. Amata 1447 of duuba deebinee akka haarawatti dachii isaan irra deeman san irra deemnee bakka waahyiin itti bu'aa turte san bakka dubartoonni nabii keenyaa hundi itti awwaalaman san waahyiin samirraa itti bu'aa turte san dachii san gubbaa dhaabbannee akka deebinuuf walitti qabamee walitti godhan jechuudha. Ziyaaraa kophaadhaa masgiida qofa ziyaaruudhaaf biyyarraa imaluun nama hundatti ulfaataa waan ta'eef gizuma umraa dhaqan kana ziyaaraa masgiida saniitis yeruma hajjiif dhaynu ziyaaraa masgiida saniitis akka ziyaarru godhame. Amma gaa deebisaa maaliif madiinaa dhayna ji'u argataa jirta jechuudha. Masgiida nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaarree isarra salaanne dachii kabajamtuu san keessa bitaa fi mirga hanga rabbi nu jiraachise lallaaluu kanaaf godhame jechuudha. Masgiida nabii ziyaaruun sunnaadhaa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam akkana jedha laa tushaddu rihaalu illaa ilaa thalathati masaajid. Namni fe'atee deemuu ka danda'u duniyarraa masgida sadii qofaafii jedhan. Ibaadaadhaaf hoggaa fe'attee deemtu waan akka naggadaati fi fira ziyaaruu fi haajaa dhuunfaa odoo hin ta'in ibaadaadhaaf bakka takka irraa fe'attee bakka takkatti sosso'uu ka dandeessu masgida sadii qofaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masjidul Haraam, Masgida Madiinaa, Beeytal Maqdis. Kallattumaan mana keenya irraa kaanee ganda kana ziyaaruudhaaf deemuu dandeenya. Masgidni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam bakka duniyarraa isii ziyaaruun nu hayyamamte. Fe'annee deemnellee dhaynee isii geejjibnee dhaynee isii ziyaaruun karaa godhamerraahi ragaan isaatis kana jechuudha. Kabiroo ammas Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam deebisaa argataa jirta. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Salaatun fi masjidii haadha khayrun min alfi salaatin fi maa siwaahu illa almasjid alharaam. Salaanni masjida kiyya ka Madiinaa kana keessa salaatamu salaata 1000 ka bakka biroo salaatamurra caala masjidul haraam yoo taate malee jedhan. Masjidul haraam sadarkaa mataafii qaba 100,000 qaba sunii darajaa isaati achitti ilaalla. Masjida Madiinatti salaata tokko salaatuun akka nama salaata 1000 bakka birootti salaatee sawaabni isaa san. Sawaaba kana achis salaannee sawaaba kanas galmeessuudhaaf wanni Madiinarra baanuuf wanni Madiinaa ziyaarruuf jechuudha. Niyyaan keenya wayta gara Madiinaa deebinu masgiida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaaruudha. Masgiida isaanii san ziyaarree hanga Rabbi nuu qoode achitti salaatuu san niyyaan keenya kana duuba. Wayta namtichi tokko zaa'ireen tokko Namni Madiinaa ziyaaruu barbaadu tokko wayta Madiinatti qubate, Madiinaa qubatee gara masgida Nabii keenya Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam, masgida san ol seenuudhaaf wudu'a isaa tolfatee alatti waa hunda guuttatee wudu'a isaa bareeffatee masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayta ol seenu miila mirgaatiin seena. Allaahumma aftah lana abwaaba rahmatika je'ee seena. Kuni amma waan sitti ulfaatu hin qabu. Qajeeloo dhaggeeffadhu adeeroo. Kuni waan sitti ulfaatu hin qabu. Masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi uf dagataan deemin akka nama ufirraanfatetti ufirraanfataan deemin dachiin keessa jiru dachii kabajaati bakka ulfinaati dachii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miilan keessa deeme dachii sahaabonni rabbi isaanirraa hajaatu miila fiitiin keessa yaa'an dachii isaan itti awwaalaman Dachii waahyiin samirraa itti bu'aa turte dachii san keessa jirra. Rafaan deemin, mugaan deemin. Masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hulaa gubbaa wayita geeyse miila mirgaatiin seente Allahumma aftah lana abwaaba rahmatika yaa Rabbi hulaa rahmata keetii nuu bani jettee masgida ol seenta miila mirgaatiin. Kun immoo masgida hundatti akkasuma. Kana Madiinaa san qofaame. Keenya ka amma ganda kee jirullee hogga seentu akkana seenta. Yoo dabale a'uudhu billaahi al-aziim وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم yoo itti dabale riwaayaa Abi Daawudii jira humaa rakkoon qabu jedhaniin. Kuni masgida Madiinaa qofaami masgida ganda keenyallee hogga seennu miila mirgaatiin seenna Allahumma aftah lanaa abwaaba rahmatika yaa Rabbi hulaa rahmata keetii nuu bani jennee ol seenna. Masgiida wa nabii wayta seennu sallallahu alaihi wasallam. Wayta baanu immoo miila bitaa dura goone baana. Miila bitaatiin dura masgiida irraa gabbaana. Akkana je'an hoggasis Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allaahumma innii as'aluka min fadlik. Yaa Rabbi arjummaa kee tola keetirraayin si kadhadha jettee masgida irraa gabbaata. Kuni masjida hundaafuu keenya ka ganda keenyalleef waanuma kanaatu jira hoggaa masgida seenu. Namni tokko wayita masgida ol seene hoo hoggaa masgida ol seene tahiyyaa masgidaa salaata. Yoo yeroo yeroo salaataf salaat iqaamamee salaataf deemamu taate salaata salaatta imaama wajji. Yoo yeroo yeroo banaa kataatu taate masgiida wayta ol seente akkuma nama masgiida keenya ka asii seenetti raka'aa lama salaatta. Nabii keenyaa tokko jiru sallallahu alaihi wasallam idhaa dakhala ahadukumul masjida falaa yajlis hattaa yusalliya raka'atayn. Namni tokko wayta masgiida ol seentan rakaa lama salaattan malee hin taa'inaa nabii keenya Muhammadiitu akkana ja'a. Masgiida hundaafi kun. Masgiida Makkaatis, masgiida Madiinaatis, masgiida keenya ka amma ganda keenya jiruufis yaa. Tahiyyaa masgiidaa jedhaniin. Tahiyyaa masgiidaa kana salaatu. Yoo Rabbi sii qoodee Rawda nabii keenya alayhi salaatu wassalaam maa beyna beeyti wa minbarii rawdatu min riyaadil janna mana kiyyaa fi minbara kiyya jidduu caffee jannataati nabiin jan sallallahu alayhi wasallam yoo rabbi sii qoodee rawdaa san argattee achi salaatte maasha allah itti nafnitu wa minbarii alaa hawdii jan minbarri kiyya hawduma tiyya ta jannata guyyaa qiyaamaa san gubbaa jira jan yoo rabbi carraa san sii kennee bakka kabajamtuu bareedduu san seentee salaatte maasha allah bareeda yookaan masgiidni hundi masgiida nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam tahiyyaa masgiida salaatta tahiyyaa masgiidaa wayita salaatte tahiyyaa masgiidaa fixatte san booda garam deemta wanni sunnaa sii ta'u asitti amma qabrii nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaaruudha qabrii Abbaa Bakri ta Umaris irratti salaammatuudha. Amma masgida ziyaarree beek masgida dhufnee masgida seennee akka amma jennetti rakaa keenya lamaan tahiyyaa salaannee achi booda tartiiba qabannee sila amma salfii malee haalli si mijjaawaami tartiiba keenya qabannee gama ziyaaraa qabrii nabii keenyaa deemna sallallahu alaihi wasallam. Qabrii san wayta bira geesse fuula gamas deebitee gara qabrii san fuula deebitee akkuma haalli sii mijjaawetti yeroo yeroo zahmaa waan ta'eef namni dhaabbatullee nama dhiisullee hin jiru daqiiqee deemaatuma deemaatuma Assalaamu alayka yaa Rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayka yaa Rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu jette. Nageenyi Rabbi sirratti haa akkuma salaamtaa waliin jennu kana. Nabi alayhi salaatu wassalaam nama narra salaammate. Rabbiin ruuhii tiyya naa deebisee salaamtaa jalaa deebisu malee hin taane jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Har'a Rabbi carraa sii kennee salaamtaa dur fagorraa salaammattu salawaata dur fagorraa buuftu san har'a carraa qabrii isaanii bira dhufuu argattee salaamtaa san har'a asumaa salaammattee salawaata sanis asumaa buufta jechuudha. Assalaamu alayka yaa Rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu jetta. Qabrii waluma maxxansaa waan taateef gamana siixee ammas waa xiqqoo assalaamu alayka yaa Abaa Bakriin wa rahmatullahi wa barakaatuhu. السلام عليك يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة. Ati risaalaa nutti fiduu keetillee ragaa baha. Waan Rabbiin siin erge nutti fiddee jirta.